massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime: Fordow, Natanz, Esfahan. Oduu teenya jalqabaatiin yeroo dheeraaf sodaatamaa kan ture Ameerikaan kallattiidhaan Iraan haleelte. Bara 2013 Barack Obamaan Iraan haleeluuf jechuudhaan sobaa kan turan pirezidaantiin Ameerikaa Donald Trump pirezidaantii Ameerikaa jalqabaa iddoowwan niwukilaraa Iraan 3 haleele tahaniiru. Haleellaa Ameerikaan eda gaggeessite kana hordofee Iraan ganama kana irraa eegalee Israa'il barbadeessaa jirti jedhame. Waraana kana booda Donald Trump mormii cimaan mudateera. Ameerikaatti mormii dhalatee fi addunyaa guutuun waraana kana balaaleffachaa jiraachuu akkasumas ammoo deebi'ii Iraan gabaasa bal'aa dhimma kanarratti qopheessineerra. Oduu biraatiin Ministeerri Muummee Abiyyi yeroo Amaara bira deeme Oromoo fixuu akka barbaadu himaa jedhan. Ministeerri dhimma alaa duraanii Itoophiyaa obbo Gadduu Andargaachoo qondaalli bilchiginaa duraanii kun dubbii Taayyeen tibbana dubbate irratti ibsa dabalataa eda kennaniin Abiyyi akkuma Amaara jibbu Oromoos guddoo jibbaa jedhan. Uummata Oromoo Wallaggaa ilaalchisee waan Abiyyi amma dura dubbatee fi Gadduun eda saaxile bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Ameerikaa Donald Trump biyyi isaanii hidha haaromsaa maallaqa isaaniitiin ijaaruu yoo himan mootummaan Itoophiyaa kun oduu sobaatii jechuun deebii laate. Donald Trump torbaan tokko osoo hin caalin marsaa lammaffaatiif dhimma hidha haaromsaa irratti odeeffannoo sobaa kaleessa facaasanii fi deebii mootummaan Itoophiyaa kenne bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin Abiyyi amma guyyaa kaleessaa ogeeyyii fayyaa arrabsaa ooluu waldaan haakimoota Oromiyaa beeksise. Oppaan waltajjii Ministeerri Muummee Abiyyi qopheesse irratti hirmaadhus Abiyyi gaafii akka hin gaafanne nu uggureera jechuun iccitii galma keessa ture saaxile. Oppaan gabaasa bal'aa isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan Olee Global Media oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin yeroo dheeraaf sodaatamaa kan ture Ameerikaan kallattiidhaan Iraan haleelte. Bara 2013 Barack Obamaan Iraan haleeluuf jechuun sobaa kan turan pirezidaantiin Ameerikaa Donald Trump pirezidaantii Ameerikaa jalqabaa iddoowwan niwukilaraa Iraan 3 haleele tahaniiru. Haleellaa eda Ameerikaa raawwatte kana hordofee Iraan ganama kana irraa eegalee Israa'il barbadeessaa jirti jedhame. Waraana kana booda ammoo mormiin Ameerikaa dabalatee biyyoota addunyaa irratti Trump mudateera. Haaluma kanaan Donald Trump Ameerikaan iddoowwan gabbisa niwukilaraa Iraan keessa jiran 3 irratti haleellaa raawwachuu beeksisan. Iddoowwan kunneenis Fordow, Natanzii fi Esfahan yoo ta'an Ameerikaan haleellaa buufataalee kanneen irratti raawwattu xumurteetti jedhan. Donald Trump ibsa eda kennaniin Fordow, Natanzii fi Esfahan dabalatee iddoowwan gabbisa niwukilaraa 3 Iraan irratti haleellaa baay'ee milkaa'ee xumurree jirra kan jedhan Trump xiyyaaronni hundi amma naannoo qilleensa Iraaniin ala jiru jechuun dubbatan. Donald Trump ibsa kennaniin boombiiwwan guutummaatti fe'aman Fordow irratti kan darbatame yoo ta'u xiyyaaronni hundi ammoo gara US'tti deebi'aa jirus jedhaniiru. Donald Trump walumaa galatti ibsa isaaniirraa kan mul'atu haleellaa milkaa'ee gaggeessuu isaaniiti. Dhimma kanaaf deebii kan laatte Iraan immoo iddoowwan gabbisa niwukilaraa ishee 3 haleelamuu mirkaneessite. Kun ta'us garuu haleellaa Ameerikaa kanaan faalamni niwukilaraa uumame guutummaatti akka hin jirre Iraan hubachiiftetti. Miidiyaaleen mootummaa Iraan jiddugala nageenyaa niwukilaraa biyyaalessa biyyattii wabeeffachuun gabaasa hojjetaniin meeshaaleen hordoffii raadiyeeshinii naannoo haleellaa kanaan rukutame keessatti gadi lakkifamuun raadiyoo aktiivii tokkolleen akka hin galmoofne ibsaniiru jechuun raadiyeeshiniin guutummaatti Iraan keessatti akka hin uumamne ibsan. Kana jechuun miidhaan uummatarra dhaqqabu hin jiru jechuudha.
akka gabaasa miidiyaalee Iraanitti yoo ta'e haleellaa kanaan dura elementoonni yuraaniyeemii iddoowwan sanatti argaman guutummaatti fuudhamuun gara bakka biraatti waan geeffamaniif naannoo sanatti gadi lakkifamni raadiyoo aktiivii akka hin jirre miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Kanaan duraas eejansiin humna atoomikii idil addunyaa haleellaa qilleensaa Israa'el dhaabbilee niwukilaraa Iraan irratti raawwatte naannoo kanatti raadiyeeshiniin akka hin uumamne ibsee ture. Akka gabaasa eejansii humna atoomikii idil addunyaa irraa hubatamuttis Iraan guutummaatti yuraaniyeemii bakka sanaa yookaan boolla sana keessaa baafattee bakka biraa galfatte. Haleellaa kanaan Iraan miidhaan dhaqqabe hin jiru qofa otoo hin taane miidiyaaleen biyyattii haleellaa kanallee tuffatanii olola Ameerikaa jechuun ibsaa akka jiran gabaafame. Kanaas ta'u haleellaa biyya namaa irratti Ameerikaan amma raawwatte kana biyyoonni addunyaa hedduun balaaleffatan. Haaluma kanaan Ameerikaan tarkaanfii waraanaa Iraan irratti fudhachuu eegaluun ishee nageenya addunyaatiif yaaddoo guddaadha jedhe dhaabbanni mootummoota gamtoomanii. Barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres ibsa laataniin Ameerikaan tarkaanfii waraanaa dhaabbilee niwukilaraa Iraan irratti fudhachuu eegaluun ishee kallattiidhaan nageenyaaf tasgabbii addunyaatti yaaddoo cimaa uumaa jedhan. Iraaniif torbaan sadii kennanii kan turan Doonaald Tiraamp halkan edaa ammoo murtee isaanii kana ifatti osoo hin beeksisin xiyyaarota waraanaa erguudhaan iddoowwan gabbisa niwukilaraa Iraan sadii irratti haleellaa raawwatan fudhatama hin qabu jedhan. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii. Barreessaa olaanaan dhaabbatichaa Antooniyoo Guuteres haleellaan kun guutummaatti yaaddee isaadha. Waraanni gara sadarkaa idil addunyaatti babal'achuudhaan nagaaf tasgabbiin idil addunyaa balaa jala akka bu'u taasisaa jedhan. Waraana of tuulummaadhaan Iraan irratti baname jechuunis ibsan Antooniyoo Guuteres. Waraana kana biyyootaaf dhaabbilee idil addunyaa qofa utuu hin taane Ameerikaanonni bahanis balaaleffachaa jiru. Haaluma kanaan seeneetarri Ameerikaa aadde Elizaabeet Waaren Ameerikaan Iraan irratti waraana banuun fudhatama hin qabu jette. Seeneetarri tun dabaluunis Doonaald Tiraamp Iraan irratti boombii darbachuun isaa heera mootummaa Ameerikaa kan faalleessuudha jetteetti. Akka heera biyyattiitti waraana labsuu kan danda'u guutummaatti koongiresii qofa kan jette Elizaabeet amma immoo seeneetiin jiru kun waraana dhuma hin qabne kan biraa ittisuudhaaf hatattamaan sagalee akka kennu gaafatteetti Elizaabeet. Kun waraana hamaa fi balaa fiduudhaas jette Elizaabeet. Haaluma wal fakkaatuun seeneetarri Ameerikaa biyyattii keessatti dhageettii guddaa qaban Bernie Sanders uummata Oklahoomaa walitti qabuun haleellaa kana balaaleffatan. Dargaggoonni Berniin walitti qabe waraanni hin barbaachisu jedhan. Eda battala Doonaald Tiraamp biyya namaa weeraran namoonni dhibbaan lakkaa'aman kutaa Ameerikaa Oklahoomaa keessa jiraatan haasawa seeneetara Bernie Sanders osoo dhaggeeffachaa jiranii jidduudhaan seeneetarri kun oduu waraanni Ameerikaa naannoo Iraan keessa seenee haleellaa raawwachaa jira jedhu dubbate. Battaluma sanatti dargaggoonni Ameerikaa Oklahoomaa sagalee isaanii tokkoon iyyuun Doonaald Tiraampiin nama waraanaa jechuun ibsan. Boodarra ammoo dargaggoonni kun kana booda waraana hin barbaannu. Doonaald Tiraamp waraana haa dhaabu. Waraannis hin barbaachisu. No more war jechuun waraana balaaleffataniiru. I agree. And I want to tell you something. Waraanni eda Ameerikaan bante kun waraana hamaa dhaleera. Kun kanaan osoo jiru haleellaa halkan eda Ameerikaan raawwatte kana booda Iraan immoo haleellaa biraa Israa'el irratti bante. Haaluma kanaan Iraan buufata xiyyaaraa Israa'el Bengiyoon dabalatee bakkeewwan garaagaraa Israa'el guutummaatti barbadeessaa jiraachuun ibsame. Akka TV mootummaa Iraan gabaasetti bakkaawwan haleellaan Iraan irratti xiyyeeffatan keessaa buufataalee deeggarsaa, ajajaa fi wiirtuuwwan to'annoo akkasumas ammoo wiirtuu qorannoo baayoloojikaalii ni dabalata jedhame. Gabaasaa gammaatti jiruun Tel Aviv, Jerusalemii fi Haifaan haalaan barbadaaniiru. Magaalaa Haifaatti haleellaa raawwatame gamooleen dhibbaan lakkaa'aman burkutaa'anii mul'atan. Daqiiqaa muraasa dura ministeerri dhimma alaa Iraan Said Abbas Araagichi ibsa kennaniin haleellaa Ameerikaan iddoowwan niwukilaraa biyyattii irratti raawwatte aarii guddaan balaaleffataniiru. Iraan walabummaa ishee eeggachuudhaaf kan itti dhufe ofirraa ittisuudhaaf filannoo hunda ni fayyadamti jechuun amma booda waraanni guddaan akka Ameerikaa fi Israa'el eeggatu himanna. Araagichiin Ameerikaan seera idil addunyaa kamiifuu akka hin bitamne agarsiifteetti jechuun Istaanbul irraa balaaleffataniiru. Oduu biraatiin
Ministeerri muummee Abiy yeroo Amaara bira deeme Oromoo fixuu akka barbaadu himaa jedhan ministeerri dhimma alaa duraanii Itoophiyaa obbo Gadduu Andargaachoo. Qondaalli bilchiginaa duraanii kun dubbii Taayyeen tibbana dubbate irratti ibsa dabalataa eda kennaniin Abiy Ahmad akkuma Amaara jibbu Oromoos ni jibbaa jedhan. Tibbana mana hidhaa kan seenan obbo Taayyee Danda'aa dubbiin osoo hin hidhamne dura isaan dubbatan tokko ijoo dubbii ture. Haaluma kanaan Taayyeen afgaaffii dheeraa hornu konverzeeshii waliin osoo hin hidhamin dura taasiseen iccitii mootummaa isaa yookaan iccitii mootummaa Abiy takka takkaan saaxilee ture. Taayyeen afgaaffii afaan lamaan taasiseen yeroo afaan Oromootiin afgaaffii taasise Abiy akkamitti akka Oromoo tuffatuu fi jibbu ibsee ture. Afgaaffii afaanuma Amaaraatiin hornu gubbaatti taasiseen immoo Abiy akkamitti akka saba Amaaraa jibbu Taayyeen kaasee waan danuu saaxile. Wantoota Taayyeen afaan Amaaraatiin dubbate keessaa tokko Abiy Amaaraan fixa kan jedhu ijoo dubbii ture. Waq Amaaraan laaxafaa no Mr. Ondaiqa lemin አፉን አውጥቶ እንደዚህ አማራ ላጠፋ ነው ብሎ እንደዚህ ነገረ dubbiin Abiy Amaara nan fixaa jechuun dubbateera jedhanii Taayyeen saaxilan kun noota Amaaraa biratti dheekkamsa kaaftetti. Dhuguma dubbiin saba tokko nan fixaa akkasii balaa kan qabu yoo ta'u qondaala olaanaa mootummaa nama ture irraa dhaga'amuun dhimmichi yaaddoo akka uumu godheera. Dubbii Taayyee kana hordofee ibsa dabalataa kennuudhaaf qondaalli bilchiginaa duraanii kan biraas eda miidiyaarra dhufaniiru. Hedduun namoota akkuma beektan obbo Gadduu Andargaachoo amma dura hiriyyaa Lammaa Magarsaaf Abiy Ahmad turan yookaan qondaala bilchiginaa duraanii turan. Gadduun waggoota 5 caalaa Abiy Ahmad faana hojjetus boodarra naannoo Amaaraatti waraanni dhalachuu hordofee Abiy Ahmad faana turuu hin dandeenye. Yeroo ammaa biyya alaatti Abiy mormaa kan jiru Gadduu Andargaachoo waan iccitii Abiy waliin dabarsees gabbaasu irratti argamam. Gadduu Andargaachoo naannoo Amaaraatti pirezidaantii ta'uun cinaatti ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ta'uun mootummaa federaalaa keessatti hojjetaa ture yookaan nama baay'ee Abiyyitti dhiyoo turan. Gadduun yeroo Abiy waliin ture waan taajjabe immoo eda bal'inaan ibsam. Haaluma kanaan Gadduu Andargaachoo haasawaa tibbana Taayyeen godhe irratti halkan edaa ibsa dabalataa kenneen Abiy saba Amaaraa qofa hin jibbu jedhan. Dubbiin Taayyeen tibbana dubbatan sirriidha kan jedhan qondaalli bilchiginaa duraanii obbo Gadduun immoo namoonni tokko tokko hin dogoggorina Abiy saba tokko yookaan saba Amaaraa qofa hin jibbu jedhan. Oromos baay'ee jibba jechuun seenaa yeroo Abiy faana ture beeku tarreessuu eegala. Qondaalli bilchiginaa duraanii kun akka obbo Gadduu Andargaachoo jedhutti Abiy Oromoo itti fayyadamuuf jecha Oromoo of fakkeessa malee akkuma Taayyee faa yoo argu waa'ee Amaara balleessuu itti haasa'u yeroo nu bira dhufe immoo yookaan yeroo Amaara bira deemes waa'ee Oromoo fi Tigraay balleessuu nutti himaa ture jedhan. Yookaan cabsuu nutti himaa ture jedhan. Yeroo tokko aangoo ministeera dhimma alaarra osoo hin jiru bakka murteessaa tokko irratti nama wayii muuduu yaadnee turre kan jedhu Gadduun asuma keessaa nama cimaadha jettu tokko natti himinaan jedhe Abiy. Na ajaje jechuun Abiy akkamitti akka isa ajaje hima Gadduun. Tole jedheen nama hojiidhaan cimaa fi barumsaanis gaarii ta'e tokko maqaa barreesseen Abiyyitti kennee jedha Gadduun. Abiy xiqqoo ture naaf bilbilee nama kana akkamitti amante jechuun na gaafate. Oromoo Wallaggaatiin hin beektu jechuun natti dubbatee jedha Gadduun. ይሄን ሰው እንዴት ታምነዋለህ ሆይ አለ። አው በስራው ነው የማውቀው ሌላ ግንኙነት የለንም። በስራው በጣም ጥሩ ስራ ነው። ውጭ ጉዳይ ውስጥ አሉ ከሚባሉት ሰዎች አንዱ ነው። ጥሩ ዲፕሎማት ነው እና ይሄ ለውጭ ጉዳይ ስራዎች ይሄ ሰው አለ ብዬ እሱ እኮ ወለጋ ነው አለ። የወለጋ ሰው እንዴት ታምናለህ? ለእኔ ነው ያለ። የወለጋን ሰው እንዴት ታምናለህ ሲለኝ ምንድን ነው ልል የምችለው? Sana booda anis neheen ani hojiitti cimaa ta'uu isaa malee bakka dhaloota isaa hin beeku jedheen deebiseef jechuun hagam Abiy akka Oromoo Wallaggaa jibbu ibsa obbo Gadduu Andargaachoo. Abiy Amaara qofaa miti Oromoos adda qoqqoodee wal nyaachisaa oolaa kan jedhu Gadduu Andargaachoo ani nama akka isaa namaaf nama wal lolchiisee wal shakkisiisaa oolu argees hin beeku jedha qondaalli Abiy waliin hiriyyaa turan kun.
oduu biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp biyyi isaanii hidha haaromsaa maallaqa isaaniitiin ijaaruu yoo himan mootummaan Itoophiyaa immoo kun oduu sobaatii jechuun deebii kenne. Haaluma kanaan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp torbaan tokko jidduutti marsaa lammaffaatiif dhimma hidha haaromsaa irratti odeeffannoo sobaa facaasan. Waggoota 14 dabre qabeenya uummata Itoophiyaatiin ijaaramaa kan jiru hidhichi kun ta'us hidhi haaromsaa akka hin ijaaramne dhiibbaa gochaa tan turte Ameerikaan amma immoo hidha kana maallaqa keenyaan ijaarre jechuun odeeffannoo sobaa facaasuu irratti argamti. Dhimma hidha haaromsaatiin wal qabatee dhiibbaa Ijipti gooteen dhaabbileen hedduun Itoophiyaa gargaaruu didaa turan keessumaa kan Ameerikaa. Dhiibbaa kana booda mootummaan Itoophiyaa hidha haaromsaa baasii mataa isaatiin ijaaruuf murteessee waggaa 13 dura hojii eegale. Qonnaan bulaa irraa kaasee hanga daldaltootaatti hojjettoota mootummaa irraa kaasee hanga diiyaaspooraatti hidhi kun deeggarsa uummata Itoophiyaatiin sadarkaa amma irra jiru irra ga'e. Haa ta'u malee odeeffannoo sobaa hin mirkanoofne kan balaa qabu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp kaleessa facaasaniiru. Odeeffannoo sobaa miidiyaa hawaasaa isaa Tiruuz irratti maxxanseen Doonaald Tiraamp biyyi isaanii Ameerikaan maallaqa isiitiin hidha haaromsaa kana akka hidhamuuf gargaaraa akka turte barreessan. Pirezidaantichi lola Burundiif Kongo, Hindiif Pakistaan, Saarbiyaaf Kosovo akkasumas immoo Masrii fi Itoophiyaa jidduutti akka hin uumamne dhorkuu isaanii eeranii kanaafis immoo badhaasni Noobeelii nageenya akka isaaf malu kataban. Garuu badhaasni Noobeelii kun anaaf hin kennamne jechuun badhaasa kana akka isaaf kennamu dhiibbaa godhuudhaaf waa'ee nagaa barreessan. Halkan edaa biyya namaa kan weeraran pirezidaanti Doonaald Tiraamp badhaasa Noobeelii eeggachaa jiru jechuudha. Pirezidaantichi barreeffama guyyaa tokko dura Tiruuz irratti barreessaniin itti dabaluun akkas jedhan. Haaromsaa guddicha Itoophiyaan ijaaraa jirtu Ameerikaan maallaqaan akka gargaarteetti kataban. Inumaa bishaanillee akka Ijipti irraa hin cinneef hojjechuu kan akeekan Doonaald Tiraamp immoo sababa kanaan Masrii fi Itoophiyaan amma guutummaatti araaramaniiru jedhan. Haa ta'u malee dubbiin isaanii kun guutummaatti soba. Dubbiin isaanii soba ta'uu kan jalqaba Itoophiyaa fi Ijipti araaramaniiru kan jedhu ture. Itoophiyaa fi Ijipti yookaan Masriin takka araaramanii hin beekan ammayyuu hin araaramne. Araaramaniiru kan jedhamu yoo biyyoonni lamaan waliigaltee irra gahan ture. Biyyoonni lamaan garuu waggootaaf waliigaltee irra ga'uuf dhiibbaa godhanii mari'atanii waliigaltee irra ga'uu hin dandeenye. Inumaa biyyoonni lamaan amma yeroo kamuu caalaa wal dhabuu irratti argamu. Pirezidaantichi biyyoonni lamaan amma nagaa qabu kan jedhan sobaa jechuudha. Gama biraatiin sobni isaanii maallaqa keenyaan hidha haaromsaa gargaarre kan jedhu ture. Akka ragaaleen hedduun agarsiisanitti hidhi haaromsaa baasii ummataatii fi mootummaa Itoophiyaatiin kan ijaarame yoo ta'u gumaachi mootummaa Chaayinaa xiqqaa ta'uu ragaaleen biyya keessaaf idil addunyaa ni agarsiisu. As keessatti gargaarsi Ameerikaa tasuma hin jiru jechuudha. Kun ammoo pirezidaanti Tiraamp sobuu agarsiisa. Inumaa Ameerikaan waggoota 5 darbanitti gargaarsa namoomaa Itoophiyaaf kennitu doolaara miliyoona 100 irrifteetti. Sababni isaas Masrii fi Itoophiyaa waliigaltee irra ga'uu hin dandeenye maqaa jedhuun. Kunis gargaarsa kana yoo dhaabne mootummaan Itoophiyaa Ijipti jalatti jilbiffata maqaa jedhuun doolaara miliyoona 100 irrifte. Ameerikaan yeroo hedduu Itoophiyaan qabeenya ishee biraa akka agabduu fi jilba Ijipti jalatti akka kuftuufis dhiibbaa olaanaa gootetti. Ameerikaan haa ta'u malee warri kaleessa bishaan keessan hin hidhattan jechuun Itoophiyaa dura dhaabbate arra nuutu bishaanicha isinii fide jechuun soba eegale. Hidhi haaromsaa kun jalqaba irratti tilmaamaan birrii biliyoona 4.6 waggaa 5 keessatti xumurama jedhamuun eegalame. Ta'us garuu sababoota hedduudhaan kan harkifate yoo ta'u amma garuu hidhi haaromsaa xumuramuu irratti argama. Dubbii sobaa Doonaald Tiraamp kaleessa barreessan sana hordofe mootummaan Itoophiyaa jecha xiqqaan deebii laateera. Ministeerri bishaanii fi Inerjii Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaa barreeffama Tiraamp kanaaf deebii fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti kennaniin hidhi haaromsaa keenya maallaqa uummata Itoophiyaatiin ijaarame malee gargaarsa biyya alaatiin miti jechuun Ameerikaan hidha haaromsaa keessaa uumaa akka hin qabne kataban. Kanarra kan darbe mootummaan Itoophiyaa ofiishaalii ammayyuu kallattiidhaan deebii guddoo hin kennine. Garuu gargaarsi Ameerikaa akka keessa hin jirre ministeerri bishaaniif Inerjii Itoophiyaa katabaniiru. Oduu teenyaa xumuraatiin Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa ogeeyyii fayyaa arrabsaa oolu waldaan Hakiimoota Oromiyaa beeksise. Opaan waltajjii Abiy qopheesse irratti hirmaadhuus Abiy gaaffii akka hin gaafanne nu uggureera jechuun iccitii galma sana keessa ture saaxile.
Guyyaa kaleessaa bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmad ogeeyyii fayyaa walitti qabu mariisisuu beeksisan. Marii kana booda halkan edaa ibsa kan baase waldaan haakimoota Oromiyaa marii sana mormeera. Haaluma kanaan waldaan haakimoota Oromiyaa marii ministeerri muummee Abiy Ahmad ogeessota fayyaa naannolee hunda irraa dhufan waliin godhan irratti argamuu eda beeksise. Haa ta'u malee akkuma kanaan dura bakka bu'oonni waldaalee yaadaas ta'e gaaffii akka dhiyeessaniif carraan hin laatamneefi jechuun taatee galma keessa ture barreesse waldichi. Gaaffiin Abiyyiif dhiyaate namoota mootummaan dursee ofiif biteedha kan jedhu waldaan kun kan ofiif filatan qofaatu gaaffii dhiyeessaa ture nuti carraa nuuf kennuu didan jedha waldaan haakimoota Oromiyaa. Gama biraatiin haala waliigalaa deebi'ii Abiyyi kenne bu'uura godhachuudhaan yoo ilaalamu akkaataa mootummaan gaaffii ogeessa fayyaa itti ilaalaa jiru kan nama yaaddeessu ta'uun isaa hubanneerraa jedha. Opan yaadota kaan keessaa sirraa'uu kan qaban baay'ee ta'us yaada hamaa Abiyyi dubbate kan ammatti sirraa'uu qabu jedhe 3 ol tarreesseera waldichi. Haaluma kanaan inni jalqaba biyya ummata miiliyoona 100 ol qabdu keessatti ogeessi 500,000 hin caalle mormii kaasuun yookaan finciluun wanti inni fidu hin jiru. Guutummaa guututti yoo baddaniis miidhaan dhufu hin jiru. Kaleessa bara ogeessi fayyaa hin turre garuu ummanni inuma jiraachaa ture jechuudhaan yaadni Abiyyi waltajjii irraa kaasee rifaasisaadha jedha waldaan haakimoota Oromiyaa. Rifaasisaa qofa otoo hin taane dubbiin Abiyyi dogoggora guddaadha jennee amanna kan jedhu waldichi ogeessi fayyaa tokko namoota 10,000 bakka bu'aa jedha waldichi. Gaaffii ogeessi mindaadhaaf gaafateef deebii akkanaa kennuun balaa qabaa jedha waldichi. Lammaffaa mootummaan duuchaadhumatti gaaffiileen kun kan ogeessa fayyaa ta'anis qaamni gaaffii kaase ogeessa fayyaa miti. Ogeessi qaamota siyaasaa kasaaran duuka hubannoo malee hiriirtan yaadni jedhu madaala isaa kan hin eegne dandeettii hubachuu gaaffii keessa kan galchee fi gaaffiin ogeessota xiyyeeffannoo akka hin arganne kan taasise ta'uu isaatiin sirraa'uu qaba jennee amannaa jedha waldichi. Jechuun Abiyyi gaaffii kana guutummaatti qaamonni siyaasaa butaniiru, Jawaarfaan butaniiru. Jawaarfaan qaamota siyaasaa kasaarawwan ta'aniif isin isaan jala waan hiriirtaniif kun gaaffii sirriitii miti jedhee deebi'ii nuuf kenne jedha waldichi. Kun immoo fudhatama hin qabu jedha waldichi. Gaaffiin keenya gaaffii mindaati malee kan siyaasaatii miti jechuun hubachiiseera. Sadaffaa biyyi federaalizimiin kan bultu waan taateef garaagarummaa bal'aan kaffaltii naannolee jidduu jiraachuun isaa akka komiitti ka'uun dogoggora yaadni jedhu fudhatama hin qabu jedha. Biyya naannoleen iskeelii mindaa baasuudhaaf aangoo hin qabnee fi faayidaaleen dabalataa naannoleen kennuu danda'an seeraan hin ibsamnetti Ameerikaa fakkeenya fudhachuun sirrii miti jennee amanna kan jedhu waldichi. Fakkeenyaaf haakimni naannoo Sidaamaa hojjetu tokko haakima naannoo Oromiyaa hojjetu waliin yoo madaalamu waggaatti kaffaltii caalmaa hanga qarshii 500,000tiin argataa kun sirraa'uu qabaa jedha waldichi. Waldaan kun mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma kana akka furu gaaffiin ogeeyyii fayyaa naannolee biraatiin akka wal bira qabame madaalamuu gaafateera. Xumura irrattis daballiin miindaa seektarootuma kaawwan wajjin isiniif ilaalama. Kanaaf immoo baajata dabalataatiif biiliyoona 150 nu barbaachisa kan jedhuun alatti gaaffiin Abiyyi kallattiidhaan deebise arraba yoo ta'ee fi qoosaa yoo ta'e malee hin jiru jedha waldaan kun. Guutummaatti waltajjii sanarra kan ture arrabsoo Abiyyi qofa akka ta'e waldaan haakimoota Oromiyaa waltajjii sanarratti hirmaate ifatti miidiyaa hawaasummaa isaa gubbatti barreesseera. Waldaa haakimoota Oromiyaa irraa kan hubatamu garuu dhaabbileen Oromoo guutummaatti ministeera muummee Abiy Ahmad dura dhaabbachuu isaati. Tibbana ministeerri muummee Abiy Ahmad paartiilee siyaasaa walitti qabanii mariisisanii turan. ABOf KFO dabalatee dhaabbileen Oromoo tokkichi waltajjii Abiyyi qopheesse irratti hin hirmaanne. Guyyaa kaleessaa ogeeyyiin fayyaa walitti qabamanii turan. Dhaabbanni Oromoo tokkichi achirratti hirmaate. Waldaan haakimoota Oromiyaa Abiyyi waltajjii sanarratti ogeeyyii fayyaa arrabsee jechuun dubbii Abiyyi achirratti dubbate qeeqeera. Yeroo milkii qabaadha.